akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irraa oduu guyyaa isaatii jaawuliin Taaddasaa Tarrafaatii nu hordofa. Hojii deebisanii misoomsuu magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiruun hambaan diigamu akka hin jirre kantiibaan bulchiinsa magaalittii Adaanech Abeebee himan. Hojiin misoomaa koriidaraa hojjetamaa jiran ilaalchisuun kantiibaa Adaanech ibsaa kennanii jiru Saxxoo Tashoomee akka taanutti qindeesseera. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee hojiiwwan gurguddoo hojjetaa jiruun Finfinnee akkuma maqaashee bareedduu gochuuf hojii misooma koliidaraa dabalatee hojii bal'aan hojjetamaa jira jedhan aadde Adaanech Abeebee ibsa isaaniin. Finfinnee akka maqaashee miidhagduu akkuma maqaashee abaaboo bareedduu gochuudhaaf Finfinneen immoo abaaboo kan fakkaattuu fi kan miidhaguu dandeessu yoo hojiin misooma bu'uuraa gurguddaa hojjetame qofaadha. Misoomni gurguddaa hojjetamuunsaa magaalaa sun miidhagsa. Jiraattotaafis mana jireenya bareedaa bakka jiraachuudhaaf mijaatuu akka taatu kan ishii taasisuudha. Hojiileen misooma koliidaraa maqaa naannichaa jijjiiruu fi gaafilee biroo gaazexeessitoota biraa kaaniif deebii kennaniin hojiin kun namummaaf dursa kennuun xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan maqaa balleessii fi ololli akkasii kun waan haaraa mitis jedhaniiru. Piroojektiin kun inni guddaan xiyyeeffannaa namoomaa yaada namoomaa namaaf xiyyeeffachuun kan itti mul'ata keessaa tokkodha. Piyaasaa naannoo araadaa hoodaa illee dhugaa dubbachuudhaaf haala ilmoon namaatti jiraattu keessa namni hin turre. Mana jijjigaa mana fincaanii kan hin qabne bakka itti dhangala'aan itti keessummaa yookaan immoo ittiin sirriitti uummanni itti fayyadamu kan hin qabne kan balaa lolaa adda addaatiif saaxilame ibiddaaf saaxilame kuni liqinfamuuf kuni haaraa miti. Yeroo masqala addabaabaayii jijjiiruudhaa fi haroomsuudhaaf deebisnee ijaaruudhaaf jalqabnu seenaa balleessuu fi hambaa balleessuu fi jedhameetu olola hedduudha kan ololame. Kaayyoo guddaan bulchiisa magaalichaa hambaaleef xiyyeeffannoo addaa kennuun hojii guddina magaalittii saffisiisan hojjechuudha malee hambaalee balleessuu fi mitis jedhaniiru. Kaafamtoota misoomaafis haalli akka mijate himaniiru. Hambaan jigsine hin jiru, hambaan jijjiirres hin jiru, hambaa haroomsineet, hambaa bareechineet haala Adwaa wajjin wal simu gooneetoo naannoon kun naannoo turistii, naannoo bashannanaa, naannoo itti wal arguu seenaasaa durii wajjinis odoo addaan hin bahin tajaajilli sun akka kennamu goona. Misoomaaf warra kaan sirriitti keessummeessineera. Warra manneen daldalaa qabanii fi manneen mootummaa, mana gandaa, mana korporeeshinii manneenii kireeffatanii jiraatan gara 551 bakka itti hojjetan sheedii adda addaa hojjennee kenneefii jirraa garmasitti galaniiru. Warri immoo sheedii fudhachuun barbaanne lafa bakka bu'iinsa nu wayyaadhaan kanaan dura kireeffatanii jiraataniyyuu akkaataa seeraatiin gurmaa'aniitoo gurmuudhaan lafti itti hojjetaniitoo sirriitti of jijjiiruu danda'an kennameefii jira. Uummata magaalaa Finfinnee nu filate waliin wal dhageenyee hojjechaa jirra kan jedhan aadde Adaanech Abeebee deeggarsa uummata magaalichaaf galata kan dhiyeessan yoo ta'u hojiin eegalame saffisaan ni xumurama jedhaniiru. Uummanni naannoo Oromiyaa hanga ammaatti hojii hidhichaatiif birrii biliyoona 8 ol gumaachuu pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii himan. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Koyyee Facceetti sochiin ispoortii mata duree hidhi haaromsa guddichi ashaaraa dhaloota haaraati jedhuun gaggeeffameera. Saganticha irratti pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii fi waltajjicha irratti daayirektara olaanaa mana maree qindeessaa hirmaannaa uummata hidha haaromsaa Dr. Aragaawii Barihee dabalatee hooggantoonni mootummaa fi qaamolee hawaasa garaagaraa argamaniiru. Pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabaan mana maree hidha haaromsa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii baatii bitootessaa uummata Oromoof yeroo hacuuccaa fi dhiibbaa jalaa bahuun injifannoo itti gonfateedha jedhan. Kanaafis baatiin kun baatii jaalalaa fi obbolummaati jedhan. Hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaa sadarkaa xumura irra gahuu kan eeran obbo Awwaluun hanga ammaatti uummanni Oromoo birrii biliyoona 8 ol karaa garaagaraatiin hojii hidhichaatiif walitti qabuu yaadachiisanii jiru. Uummanni naannichaa ammas tumsaa hojii hidhichaatiif taasisu cimsee akka itti fufuu dhaamuu isaanii wasan amaaree gabaasteetti. Hidhi haaromsa Itoophiyaa mallattoo tokkummaa fi walooma keenyaati jedhan jiraattonni godinaalee garaagaraa. Fiigichi deeggarsa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa waggaa 18ffaa guyyaan akaabuuraa itti kaa'amee sabeeffachuun godina Jimmaa fi Buunnoo Baddalleetti gaggeeffamee jira. Mukhtaar Abdallaa dabalata qaba.
فيجيش غودان ديجرس هيدا هارومسا غوديتشا إثيوبيا كامولي أواسا غرغرا إيرماتشيس غودنالي بونو بيدليفي جيماتي كعيف فميرام فيجيتشي إيجارسا هيدا هارومسا ومني جالكابا توكوم مانيغالي ولومان تمروف هواسني هرمان نايسا تيمسي اكا اتفوف كايي فاتي كانغا جي فاميد اجدا ميرام هرماتوني فيجيتش چرات هرماتانيس ميلكاينا هيدا هاروم ساف ديركامي ساندرا ايغا مومرا اتفوف انسان كانتا سنتو يمنيروم دي كان هرماتا يبو سباب سبل مودو جو سباب سبل مودو توكيا اومدو توكيا مارا ديكا غودا دونجين ايرت هرماتا يرو اندي انجبنو ادواز كانانا دامي دي جو انجبنو ادواز وانتا لولا سباب سوارم نوني ايرت هرماتاني تاليانوت ادي تغراچن جي بتي روان دي في ان ايارو سوغو ديچاس كانان ادامي دي دبرت دي چانا ركو وانا چي كي سجرن مكسوداني كرا سفيساتين اكاتاتي پروجكتين كون طمرو موفي هوجين گودان كانو ايت هوجيتا ميفي اكا افريكاتس اوجي اجايب سيسا كان جيدا ميتاو ساتي جچو گگي سوما منستر مومي دكتور ابي احمدين پروجكتين گودچي كفاتي كيسا باي طمراف گاو ابسون دابليف حواسني گودناله هرمانان بتا بوندين تاي ساجرن چيمي اكا ايتفوس دامنيروم انگادات ميندا كورا ايدا دمسا گودچاتيف گوما چانتوري حراسيمو گوما چتيكي كن كيسات ني گوم پادري في گودا كن أستردم. أي أجتوتيس، أمتيس، أبان كابينياس، بوندي بيتاتي، ميشام نستيراغانا بوكيو رابطي، أكاسو ماسي موا واسيسي، أشي كابونيس، كانونا كابونيس منانيس، غرغاري بوكيو رابطي، أنغت أموراتي إنجينا جرين، أبدي غورا دانيس. ديگرسا كاناتيف كاناندورا، همنا كينياتيس، أرشي كينياتينيس، ogummaa dhaanis deggersa adda addaa gochaa turre bulchaan itti aanaa godina bunnoo beddellee girmaa fi qaaduu hidhi haaromsaa ashaaraa dhaloota haaraa fi faajjii sabboonummaa sabdaneessummaa lammiilee itoophiyaati jedhan proojektiin kun tokkummaan sabootaa sablammootaaf ummatoonni keenya kan ittiin ol kaa'amee mul'atee fi injifannoo keenya du'aa lammaffaa hidhamee fudhatamuun hin danda'amu kanaaf looreetiin nagaa addunyaa fi looreetiin misooma addunyaa kan ta'an muummichi keenya kabajamo Dr. Abiy Ahmed ijaarsa proojekticha halkanii fi guyyaa itti dhiyeenyaan hoogganuun hannaaf saamicha irratti bobba'amee fi abdiin kutamee fi kan ture sun kan geggeeffamaa ture jalaa baasuun humna haaraa fi hojmaata fooyya'aadhaan itti keenyaan hoogganuudhaan akka ta'u taasisuun faajjii birmadummaa maqaa biyya keenyaa addunyaa irratti kan beeksise ta'uu abdii guddaa kannu kenne bulchaan godina jimmaa tijjaani naasir guyyaan kun guyyaa seena qabeessa dhalootaan seenaan itti hojjetame waan ta'eef hundi keessan ga'ee isinirraa eegamu baataa waan jirtaniif galata qabduu jedhaniiru proojektii kun akkuma beekamu waggaa 13ffaa isaa lakkaa'u malee muummeen ministeeraa keenya isa footoodhaan kaa'amaa ture isa sobamaa ture isa fakkeeffamaa ture sana hadda parsantii isa galteemmaa ol kan taasise waan ta'es irra deebi'ee hidha haaromsa kanaaf boondii bituudhaaf lubbuu keessan kennuu keessaniif maqaa kootiif maqaa ummata magaalaa jimmaatiif maqaa godina keenyaatiin ulfaadhaa galatoomaa jechuun barbaada. Gabaasichi kan waajjira kominikeeshinii godina jimmaa fi bunnoo beddelleeti. Ijaarsa hidha haaromsaa xumuruudhaaf tumsa eegallee cimsinee itti fufna jedhan jiraattonni godina Wallagga Bahaa, Iluu Abbaa Boorii fi magaalaa Mattuu. Fiigichi waggaa 13ffaa hojii hidha haaromsaa sabeeffachuun mata duree gumaataa xiqqii jedhuun qophaa'ee magaalaa Naqamtee fi Mattuutti gaggeeffamee jira. Gabaasa waajjira kominikeeshinii godina lameenii akka taanutti qindaa'eera. Godina Iluu Abbaa Boorii fi magaalaa Mattuutti waggaa 13ffaan dhagaan bu'uuraa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa itti kaa'amee sabeeffachuun fiigichi guddaan dhaadannoo gumaa xiqqii jedhuun kutaalee hawaasaa bal'aa hirmaachisee magaalaa Mattuutti gaggeeffame. Jiraattonni godina Iluu Abbaa Boorii fi bulchiinsa magaalaa Mattuu hidha haaromsa guddichaa fiiguun bu'uuraa egeree dhalootaa ijaaruu wabii mallattoo saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa ta'uu dubbatan. Hidhaan laga Abbayyaa jechuun nuufi akka biyya keenyaatti mallattoo tokkummaa keenyaati. Tokkummaa keenyaanis jalqabnee jirra. Parsantii xumuraa irra geenyee jirra waan ta'eef hidha laga Abbayyaa kana xumuruudhaaf lammiin Itoophiyaa kamtiisaallee deeggarsa irraa barbaachisu kamiinsa kan qarshiidhaan danda'u qarshiidhaan kan qarshiidhaan hin dandeenye humnaanillee deeggarsa barbaachisu parsantaanuu afee kana xumurree mallattoo tokkummaa keenya addunyaadhaaf beeksisuu qabna. Dargaggoon kamiyyuu dirqama isaa jechuudhaan fiigee waan danda'uun hirmaachuun isaa dirqama jechuudha. Qabeenyaanis humna keenyaanis birrii amma dandeenyuunis deeggaruun dirqama keenya. Itti gaafatamaan waajjira kominikeeshinii godina Iluu Abbaa Boor Taammiruu Bazzaabbee hidha haaromsa guddichi ashaaraa dhaloota haaraa ta'uu dubbatan.
سوريسا ييسا غودادات قادات هنجريني نمكمتو يو كانكوت اشاراكو تجيديتو فنني رترما تشاجرو ولي غلطت قرشي مليونا كومريبتوكو كوميديك دمي سديتي اول ولي تقبو كروريت هانغمات بوندي بيترا ارجو منرا اكسومس موبايل رت سديتمي توكو دو وادو وا ادان قرشي مليونا بتوكوف مليونا كودشني في سناول كارورا كينجرا برسنتي سغلتما انتو رغيني جرايتو كانتيبان بولچين سمغالا متو ابو غرما تارقن قرمات ليي بي كانا كيسترن انجفنو چررا غاريت جيجيرون ملكاينون نهدون ارغماني روجدن قرمات ليي هدون بي كانا كيسترن انجفنو دان ارغامي اكني جيجيرامي دوفوم اكاسومسيمو ميرا قرماتا كانا كيستيني قرماتا كانا چررا غودچودان بوان هدون اكني بووفي غوماچا اولانا غوتچا اكاتوريف امليتي كيدان كاتفوبني ملكيسينو غوچودانو جيكانو جيتاجرا حلمول فكاتون غودينا ولغباهفي بولچين سمغالا نقمتيتس فيغيچي غغيفاميجرا كانتيبا مغالا نقمتي مزغانو تولو حواسا فيغيچاف باي غلطي فتني اومن ديغر سيدارم سافتاي ساتوري امس اكايتي فوفو دوبتني جيرو بروجكتين كون توكومان سابوتا سبلموتافي ummato ta kenya kanittin olkae mullate injifanno kenya adwa lamafati bagagammadan bagagammal prafi dino ta kenya irradebin injifanno kenya gochan mullisuf bitabondi arjoma fi hojia shara magarisa kanadura chalat chimne akattifunu wamichako yes godina wallagabaha iroda gambura kamera egale saganta arjomu bitabondi 8900 tin bir million digdemi sadisa sabuf korofame bir million digdemi afri ol sasaba musa magatu da sadarra gafa da gambura kam hojingu kantirojetam irmanna ummat kenyatin digirsafi liki biyala tokmane irmanna digirsa ummat kenyatin hojetam ajedame kan yadame fi aku majadami irmanna digirsa ummat kenyatin umman kenya umna satin yada satin kabenya satin itu waliran kudin itufin san digirudan kidarum sakana ojetature racha namoni figicha gudina wallagaba fi magala nakamte kanarat hirmatanis tumsa hidarum saf egalle agatumrati itufufna jadani hidinsa lagabaya lalchise figichi kunu kopa tambaye gamade amma simo hidi lagabaya kunu hidi lagabiya kenya kunu akanu milka biyadanno sati banu kopa amma simo milka kananjeru yada kanangap kayo hidabaya lagabaya hidam sati yadechu dab jechadu baye gamade shara namahunduma biyati kana ke sajuru ummatoromo dabalate wante fi nonisi sabab sawla mota biro jintane wa wolin jalkamne hidarum sakana kuma jalkamne tiqiran woli nitumura jennetu harra gara fi gichakanatte kanofne yechu baye gamade tokofa arraga okenya kana argu kenya hidalla gabaya kuni degger sabiya alamale gargar sabiya alamale abenya biyettitin humna biyettitin bekum sabiyettitin jalqabame rawote arragu satini baye gamachunat daga kanarra barbada mono hammanni ojjetame tumurame ojirra ole kanjereme dongawutti akkalammi biyeto kotte kanabarba jondu manarra baro narawat idarum sakuna katumuramu gayna ka dumfati qabu ani yotna te qarshi kuma kuda shani olin bondi bita dangera akkacharamo ummanis ojeta motuma sakbitatu isakana sosochita santure sosochita sinake satimo fulratis namni hidarum sa bitate tokofa project biye kana akkani gudatu tasuraf partin badadina qormatle mudatan iranun milkaino ta garagara galme sejrachu sabekse conferencing party badadina sadarka misenso ta party cha dable federala ta mature finfinetti tumuramera ta fari gamme dable ta kaba conferencing misenso ta party badadina dable federala dadanno badadina ethiopia f wadan gochan jedun gagge famejra conferenci kanan boqonna hoji party badadina waggala maf walakkatu ilalame saganti charratti walitti qaban kore qindesa party badadina dable federala alamusime partichi waggotan darban ceum sabiyatti tif boqonna hara umejra jedan ethiopian lamashagar katro malaf politika tarikachin wadadis maram bamashagar partiin badadina ethiopia ceesisuuf seena siyaasa kuffisani darbuura gara buqanna haaraa ta'uuf hammattumma
ديفا مافي والتومسي دچي اتيوبيا رتا كدغاغو غوچارا وتهجرا بريزيدانتي تانام بارتي بادادينا ادم فارا بارتيچي وغوتان لا مافي ولاكا دربي قورما تاكيساتاون همنا كوفاما بيتي فيادمون اكدندامو داندي ساقي جراجدان بالفوت اماتات بلاق اي حزب نقناقي صفافي سراوچن سرتنال يحزبن اقم بمتقم وغوتن دربن سوسچي ولانا حواساتين هوجيلي ببلاو جنير همنا واسا فيادمون هوجيلي اشارا بارتي كينيا دالوتتچو هوجنير كونين ادم سبورا بارتيچي مراجيرما اتين ميركنيسدا يادما حكومة إلال شكي سغلجون وغوطة في لنو رفانيف كرور ركينيا أكا غلمغو جيج غوشان مركاني سوكبنا وغوطان دربان أجيلين بارتين بادادنا حجيتي فويا تاوس أماس قرماتلين فولدورتنو إغتان باية داجران دكتر على موسيمين أهولم يالتشاكرنا شوبر كاتاف تنوج كفيتاتشن تدكناوان أماس قرماتلين هنچين باين فولدوركينيا جرو أكامنين هجي موتوماتي هجانتوني في هجتوني دابلين كينيا توبيا أكافاكاتن سبداني سمان والكباتي هجين إيقالم جراتوس باقي هجتشوتنو رائقما إمانا أمان كينيا نتكيني حالا راواتشوف كيساتو كينين ستاجلاتي والكباتي سامين سافي ملامل توما بالليسون إمان أمتا كينيا قرصوف أمس هجي باقي تنوفافا بارتيچي نغينيا واراوا مركاني سوف حقاقابي سمى بوري فاتي هجتشا تروس آدم فارا إيراني جرو በኢትዮጵያ ዘላቂ የሆነ አንታይ ሰላም ለማስፈን የኔሽን ቢልዲንግ ስራችንን በማፋጠን ኢትዮጵያት ነገኝ ዋራዋና ከመሙፍ ሆጂ ጃርሰ ቢያሳ ፊሲዙን እኝማ ወለ ኡሙን ኢትዮጵያ ሁንድክ የጀዱ ምርከኔ ሶፍ ገልማ ቁማ ወርደፉን ሆጂ ጅበርባኪዛ ፓርቲን ኬኛስ ሆጂሊም ሶማ ሰርከ ፌደራል ተነጂ ተመን ሀቀበስማ ሀቀባተን ተጣፊ ኡላናታ ሰር ሚልካይን ገማከናን አርገመስ ላዮሚቲ ኮንፈረንስ ከናን ፓርቲች ካለቲ ወን ኢጆፉ ለዱራስ ካኤጅራ አራማ ቦጬ ደብምሲሱን ገይፊት ጋፈተሙማ ቆደፉ ደቶታ ማራተው ሆገንቱን ቢሮ ቢሻን ኢነርጂ ሮሚያ ሚሊዮን በቀላህመን ሰገንታን በኒስ ሶቺ ሃሮ ቆቃ ከሳ አራማ ቦጬ ደብምሲሱ መጋላ ዳማ ትገገፈመጅራ አባዩ ከፈኒ ደብለተቀባ አራማን ቦጬቃ ማብሻኒ ደብለቲ ለፈጂዲን ሰከቡ መረረት አራማ ሳፍሳን በበለቱ ፊ አራማ ስርነኮ ፊ ልቡቀ በይ መረረት ሚዳውላና ገሱዳ ከሰቱ ለገኔ ፊካ ማብሻኒ አሮወን ረበበለቹን ብሻን ገርመለቱ ተርካን ገር ሰሚት ከንደበም ሲሱዳ አደምስ ከሳ አሮወኒስ ካንጎክሱዳ አራሚች ሐዋሰ ቁርጡሚሌ ሐሮኬ ሰጅራተኒስ ቁጫርሳ አደምስ ዲራቦድ አጀሱን ጉትማንጎቲ ካንደበም ሲሱዳስ ከናንደ በለተት ሐሮወን አንዲሳ ኤሌክትሪካ ማዲሳን ብሻን ሐርቸኬ ሰገር ተርባይና ተከን ንገላነ ጎቹን ሐማ አንዲሳ ኤሌክትሪካ ማዲሱ ዲቻስ ካንቲኬ ሳዴሙዳ ተኮፋ አማ ብሻኔቲ በሌ ሳዴማ ዲቻርጅ ብሻኔን ጡጣፊሳ ቢቅልቱን ሳቶኮንሳ ብሻን ባዬ ቀበታ ብሻን ብጭቆ ለመሳዴ ኦል ቀበታ ለማፋኒሞ ልቡ ቀበይን አችኬ ሰጅራን ከነከ ቁርጡሚ ቅሌን ሰደመነ ቺከሰት ደቁሙ አላቲውን ቢሻን ሰለት በሸነኑ በርባዳ ነቺ በቀተኒ ጎዳኑ ለፈ በሸነና ንቲ ለፈ ኢጃን ኢላሉ በርባዳ ሞፎ ኢንታኔት ወሬቾ ሚዳን ከነጫሉ ሞንጅሩ ሐረሚች ቶፍታን ቆፈገለስ ከነጀደመ ያደበጅራቱ ባቶስ ህርማና በላ ሐዋሳን ዳምሲሱን ከንደንዳ አሙዳ ሰደርካ ሩሚያትሶችን በላን ሐዋሳን ሐረሚች ዳምሲሱፍ ኤገለሜ ወገለመ ጉቴራ ቃማ ህርማና ሐዋሳ ከንቴ ጉያራ ዳብሊፊያ ቦቲ ከበኛ ከሱም ወጅራለት ዲኛን ሐሮ ቆቀራ ፈየደሞ ታኒፍ ፈደሳኒን አራማ ቦጬ ያከዳም ሲሰኒፍ ካርተን ቃማ ቢሻኒ አራማ ቦጬ ረቡፈት ያገርሱ ፊያረሚች ዳምሲሱፍ ሳንደንቴ ሱ መጋላ ዳማት ቆቆደሚራፍ ሃሮን ባይ ኢፋለሜ ጅሩ ከ ኦሮሚያ ትጥየቹዳ ሃሮ ቆቃቲ ሃሮ ቆቃ ከነካ ሃራ ሰገንታን ቀበኒኩን አቦቲ ቀበኛ ኩደ ሰዴት አደባስኔ ሄክታራ ቶርባተሚ አፉር የሮ ገባባ ከሰተ ከቆልቁልሌሰን ካርታ ዳን ሪፍ ጀቹ ካርታና ረከኒኑፍ ኩን አዋስ ዲነግዴ ሳኒ ለገኒፊ ቢሻን ረቲ ወራ ሁንዳ ኢከና ቆደ ፉደቶ ተከነ ቢሻን ሰነከ ቁልቁልሌሰን ኮቹ ማለ አቡማ ደምበክ ሱናኒ ሳኒ ታቹ ሚቲ ያቹ እርገ ቁልቁልሌሰኒቲ አከ ሆርዶፈን አከ ዴቤ ኤማገር ሆርዶፈን አማገሩ ቁልቁልሌሰኒ ያቹ ሄርማቶን ወልተጫ ፊዳ ብሌን ካርተን አራማ ቦጬ ከነመፊስ አራማ ቦጬ ቆደ ሳኒ ኢሳኒፍ ከነመበለሱፍ ከነጀን ተውዱበታኒሩ አራማ ቦጬ በለሱን ቆደ ነመማራተው ሲፍሰን ኡምነ ጉዳ በርባደ ያቹኒሞ ነመሁንዲ ኩኑ ኢሳፍ ኡልፋታሚት ዮፈዲ ጎለ አንስ አቲስ ዮቴኝ ማይሰተኮ ኤግነተ ዮመቴኝ ቢሻን መሰክተር ቢሻን ኤግነተ ኢምበሌሱ እንደንዲ ካንሁን ዱምቱ ቢሻን ኡ ኢትዮጵያዊ ደጀደ ኦሮሚያ ደጀደ ቢሻን ኡ ኦሮሚያናን ኦሮሚያ ከሰት አራማ ካና ዱለናን ሳልባ አደቁቅሱ አከወሊ ገላቲ ዳምሲ አንደበርሱ የሮ አማ ካናቲ አከብያቲ አራማን ቦጨይኩን በበላቻ አዴማጅራ
kan agamem benne yero amma kanatille nanno wallaga baha magalana qamten bishan kan irargatu haro diggar ratti mulatejira kunero balatti baballacha jira wantef nanno le kan hunduma kenya kesatti qama bishan kan kan fayedemu yero hunda tordofu dani utun him baballatin to accu akadandawun amsa dabarsu barbada cha Bulchinsi magala finfinne wala kabra bajatati yali won werara lafa sodomi ja qolachu sabekse abanta ita kabachi sadambi bulchinsa magala finfinne rawisa wala kaw galal chisudan kamule ko dofu datto tawli maratera lafa yero amma abanta ita chai gumsa tasfamajru kuma torbaf dibasadifi jatami afurkesa bati won jahandarban lafa do won sodomi jarati yali won werara tasfamu abanta ita cha beksejra yali won werara fi sami cha lafa tasfaman kunnenis gutuman gututti qolachuun fashaleessuun akka dandaame hojigaggeessaan olaanaa baataayiticha kumaala zarihuun tafarraa'i maniru meeshaalee daldala seeraan alaaf to'annoo jala oolan caalbaasiin gurguruunis birri miiloonni 19 mootummaaf galii ta'uu dubbatanii jiru sagantaa kanaan qaamolee raawwii fooyyee qabu galmeessaniif badhaasaaf beekamtiin kennamu tajaajila oduu Itoophiyaa gabaaseera. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanii murannoo fi aarsaa biyya isaaniif kaffalan turan gama misoomaatiinis dhugoomsuu akka jiran waldaan miseensota raayyaa ittisa biyyaa duraanii naannoo Oromiyaa beekseera. Hojii qonna magaalaa ammayyaa waldichaatiin magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Malkaanoonnotti hojjetames qaamolee garaagaraatiin daawwatamee jira. Mangistuu akkuma dabalata qaba. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanii haala mijataa mootummaa nuumetti fayyadamuudhaan hojiilee misoomaa fi tajaajilaa garaagaraa irratti bobba'uun hojjechaa jiru. Waldaan miseensota raayyaa ittisa biyyaa duraanii naannoo Oromiyaas bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Malkaanoonnootti qonna magaalaa ammayyaawaa eegalee jira. Hojiiwwan misooma kuduraa fi muduraa akkasumas oomishni qurxummii waldichaan hojjetamaa jirus hoggantoota miseensota raayyaa ittisa biyyaa duraanii Itoophiyaa fi hoggansa kutaa magaalaa Malkaanoonnootiin daawwatameera. Pirezidaantii waldaa miseensota raayyaa ittisa biyyaa duraanii naannoo Oromiyaa Masaayee Taaddasaa waldichi carraa mootummaan kenneefitti fayyadamuun hojiilee garaagaraa hojjetee jijjiirama fidaa jira jedhu. Waraanni kun biyya isaaf dhiigeera. Biyya isaa malee wanta akka hin qabu. Akka nama qabeenya horachuu danda'a ture. Barumsa isaa barachuu danda'a ture. Garuu biyya koof uummata koof fedhee kan ture sana warri kanaan dura adda darbachaa kan turan kana jijjiirama kana keessatti garuu tokko mootummaan kan hojjese inni guddaa waan kan biraa dhiise. Inni guddaa kan nu mijeesse gurmaa'uuf mirga nuu kennuusaa. Ergi gurmaa'uufnee booda silaa mootummaan si nyaachisu nuyi siin tibeenna rakkinas beenna gurmaa'uuf mirga nuu kennuusaa isa guddaadha. Gurmaa'uufnee immoo akka aanaa keenyaatti akka kutaa magaalaa keenyaatti nutti fayyadamaa jiru. Nuyi isaan irraa fayyadamaa jira. Maal nurraa fayyadamu ogummaa loltummaa keenyaan naannoo keenya nageenya keenya eegaa jira. Eegsisaa jira. Miliishaa leenjisaa jira. Gaachanisaa leenjisaa jira. Maaliif ogummaa qabna kan. Isaan immoo karaa nu deeggaran kunuu lafa nuu kennaniiti. Akka inni misoomni nu gochaa jiru. Miseensonni waldichaas raayyaan ittisaa waan hin danda'amu jedhamu kan hojjetan waan ta'eef hojiin jalqabbii kun agarsiisaaf kan ta'udha jechuudhaan fuuldurattis hojii bal'aa hojjechuu fi qophii ta'uu isaanii dubbatu. Inni kun agarsiifnee akka hojjennu erga hundumtu beekee hojii guddaatti galla kan jedhu waliin mari'anne murteessine kan itti seennedha. Innaa hojjichi aynata sagalee ammaas irratti kan agarsiifne hojii kan hoggaa hojjennu nu bukkee warra dhaabbatee jiru. So taklai minister biroo irraa solar bridge village kan jedhamu. Waraanni amalisaa maalidha? Waan danda'amu sun ta'in waan hin danda'amne yaaluus waan ta'eef asitti shunkurtiin hin ta'an jedhamu. Shunkurtiin bakka biraatti bakka gammoojjiifaatti taa'aa jedhama. Shunkurtiin jira gosa 11 jira kana keessa. Waan hin danda'amne inni hundumaarraa gosa 11 sana saampiliif hojjennee agarsiisneerra. Kun ka'umsa keenyadha. Ka'umsa kanammoo babal'isnee jechuudha. Lafa babal'aa mootummaarra makka nuti gaafannu. Dhaabbanni Soolaar Viileejii waldichaa fi deeggarsa taasisaa kan jiru yoo ta'u, dhaabbatichatti itti gaafatamaan bishaanii fi qonnaa Tigiluu Tasfaayee hojiin qonnaa magaalaa babal'isuu irratti deeggarsa taasisaa jiraachuu dubbatu. Deeggarsi nuti goonu jalqaba tokko gara qonnaatti akka isaan galaniif qonna magaalaa babal'isuu keessatti akka isaan galaniif jajjabeessuudha. Inni lammaffaan immoo biqiltuuwwan bakkee kanarratti argitu gara gosa 8 kan ta'an deeggarsa gooneefiirra. Soolaar paampiin amma gibbii kana keessatti dhaabatee jira. Argitee jirta yoo ta'e soolaar paampiin kun rakkoo bishaan lafa keessaa baasuudhaan kana obaasuuf isaan fayyada. Cimina isaanii argineetu akka nuti isaan gargaaru kan nu taasisa inni guddaan fedhii isaanii. Itti gaafataman waajjira babal'ina hojii gamtaa aanaa noonnoo Abtaamuu Guddisaa bulchiinsi aanichaa waldichaa fi deeggarsa barbaachisu taasisaa jira jedhan. Waan isaan raawwachaa jiran waan baay'ee namatti tola kana qofaa muti ganaa waan baay'ee agartuudha.
waan baay'ee agartu qaaleessa jireenyaa hojii olqabate waan amma waan tokko tokko hojii olqabate haala nageenyaa hojii olqabate kutannoo isaan keessa jiruu fi sosochii isaan keessa jiran amma dhiyoo samoonii silaa xumuruu hin dandeenyaa ture waanuma kanatti xiyyeeffatan waan kanatti xiyyeeffatan hojjetanii waajjirri qonnaas waajjirri babal'ina hojii gamtaas isaan hojiin taanee jirra hojii dabalataa maal hojjechuu qabu kan jedhu san. Itti fayyadamtu irratti ijaaruudhaaf gara fuulduraatti qophiirra jirra. Hojjigaggeessaa waldaa raayyaa ittisa biyyaa duraanii Itoophiyaa ajajaa dhibbaa Taarikuu Baqqalaa hojiin kutaa magaalaa Malkaanonnootti hojjetame ga'umsa raayyaan ittisa biyyaa hojiilee hunda keessatti qabu kan agarsiisudha jedhan. Hojjete kan agarsiisu wataddarri industirii keessa hoseene misooma keessa hoseene qonna keessa hoseene akkasumas immoo dirree waraanaattis injifannoon kan bobba'u wanna hundaadha wataddarri jechaadhaan. Kanan amma argaa jiru kun baay'ee kan nama gammachiisu itti fufaan ja'a jabaadhaan ja'a wanni argine kun namoota biraatiifis adda durummaan fakkeenya kan ta'e darbu jeetan yaada. Hojiin qonna magaalaa ammayyaawaa daawwatame kunis oomishaalee gosa garaagaraa 11 kan of keessaa qabu yoo ta'u hoggansi kutaa magaalaa Malkaanonnoo daawwannicha irratti argamanis gara fuulduraatti gama hundaatiin waldicha deeggaruudhaaf waadaa galaniiru.